Caalaa ilma namaa fakkii addunyaati. Sammuun fayyaa qabdu isa hin mormitu ragaa isa baatiya. Alagaallee taatu kan musliiman ta'in hedduun hayyoota ragaa ba'u. Isaan seenaadha dubbata. Tokko yaada isaa akkanaan dubbatee Nabi Muhammad oduun jiraate. Rakkina addunyaan har'a keessa jirtu furmaata itti laachuuf yeroo hin fudhattu. Kalama khaliqaa kan hin qabne hirruu kan tolchee nutti himuu bakka dhufneef jirru dammaqaa tolchine harfi isaa haa barru. Kan quraana baree harfi isaa guutee har'aa fi barullee bareeffate buutee yaa qalbii quraanaa dhabde jiru duute. Dubbisa harfi tokko mindaan isaa 10 kan akka quraanaa hin agarreeni. Alhamdulillahi meelaalii qananii. Yaa quraana rabbii yaa bareedaa jecha si baranaan bara namu jecha gochaan salphinaarraa boru irraa nama oolcha. Yaa bareedaa jecha miyaa caaluu dammaa namni si qara'ee banii amma hayyummaaf damnummaa sammuu isaatti namma. Namni si qara'uu kabajaan isaa dubbii namaa tolchee arrabaa mi'eessaa sitiin dubbachuu rabbii waliin nu dhiyeessa. Mi'aa fi kabajaa kee osoo barii namuu si barachuu dhiisee dagamee hin gowwamu. Namni si baratee hin kasaaru yoomu. Yaa quraana rabbii kawaa hunda caaluu. Addunyaa kanarra hin jiru wanti si madaalu sadarkaa kee ni hubata namni qalbii si qara'u. Jecha rabbii keenyaati khaliqa olaanaa ta'uu beeknaani qaraane quraana sammuu dhukkubsate isatu wallaana. Mee qalbii ilaalii jechuun isaa addaa beekumsi olaanaan isa keessaa madda adda si barsiisaa jiru gammachuuf gadda. Bareedina quraanaa mee Fuma argii hiikaa jecha isaa afaan keetiin barii wallaalumma jala yeroo nuuf baraari. Garummaa quraanaa nama beekuuf hubataa akka isa hin beekne maal irraa dubbata. Yoo faayidaan qabaanne dubbachuun kee maal buusa? Dubbiin sagalee miti akka bishaanii huru sagalee hiikan qabneen daa'imatti hin hurursu. Keessan kun maalidha wanti isin dubbattanu dorgomuudhaaf yaaliidha yaada koo hubattanu maali dalagaan keessan wanti achi teessan isa kan namaa dhiisaa hin hubanne kennu jalqabumti keessanuu eessarraa akka kaate duraanuu barree akkasiin kooppii taate dubbiin yoom salphaa taate akka waldaa shubbisuu dhiira bira yoo geessan maaf sodaattu dubbisuu gaafi yoo isin gaafanne nurkaa fiigdanii baddu ragaa quraanaa dhiisaa gaafas wangeela kaaddu. Xiqqaasaa ta'u guddaa qeerroos yoo ta'e qarree yoo wallaalaan gaafatee rakkoosaa irraan barre maaliin faayidaa kan ijaarameef gareen eega waan sin gaafanne dubbiin tokko hin jirre dhokkatanii teessuun maaliif obbaaftu dirree gaafii gurguddoo meeqa nu dhokfannee garaatti akkasiin hin dhiyeessine nu gattanii karaatti jecha arraba keetii waan meeqa si obsine akka loowwan gowwaatti suutuma si dhoksine. Akkam yoo jabaatellee abiddi lagan jeetu tarii nama arrabsuu yookaan nama tuffachuu kana gootummaa situ qaamaan wal biran jirru qalbii yoo na dhageessan jagnummaa fi gootummaan inni wal falmii keessaa nama arrabsuu miti ragaatu mirkaneessa. Dubbadhuuti kun si as nu baasi ragaa kee yookaan nutti wajjinii cufadhuu taa'e afaan kee gaafii isin gaafanne takkaa deebii laatanu maaliif waan ragaan qabne kan qoleetti baatanu waaqni keessanii eenyu ergamtoonni hoo meeqa? Kan of hubadhaa isan booda nama keekaa sochuun uumaadhaan waliin jitu uumaa samiif dachiidhaa qarshiin soddomni hin bitu akkamittiin dubbannee isiniif gadhuu laata yaada keenya hubatu garaan kee morkiiffaata morkiteen injifatu toluma hubachuuf malee beentee sakkiidha kan injifatee galee yeroo falmiidhaa dhuftan ilmaan saba waaqayyoo. Walaloo bareedduu dhiyeessaa jirta niitoorkii keetiitu si jidduutti si qaqqabaa jira malee. Walaloo bareedduu dhiyeessaa jirta. Walaloo kana silaa sagalee qulqulluudhaan nu goote. Sammaa barbaachisa sammaa namuudhaan jiru warra. Niitoorkii keetii qaqqabaa jira sagalee balleessaa jira silaa. Walaloon kee baay'ee bareedaadha. Niitoorkii si qaqqabaa jira silaa sagalee qulqulluun nuuf dhiyeessitee bareeda. Shabakaa fi taasisu waayifaayi kana mana hedduu fayyadamaa waan ta'eef xiqqoon akka qabu jira. Harga kan ijoolleen qaqqabaa jira. Inshallah yookaan immoo haala biraatiin qajeelchite yoo rabbi illee yookaan tapha qajeelchite
namni kun irra cufuun beeku. Beekaadha nama baay'eetu fayyadamuu jira kan waayifaa illee. Wala quwwata illa billah. Hayyee sirreessi kun. Inshallah har'a yoo baate inshallah torbii yoo warra kan deemaa shabaqaa illee sirreeffate. Waayifaa kan kana nama qoruudha. Hayyee. Hayyee inshallah isin illee nixoota gargaarsaatii. Hayyee Hayat. Hayu. Hayu. Sabboontu deebitee? Ustazi deebi'eera. Sagaleen kun nagama. Wayii shabakaan kun ammas na jalqabe. الحاجة لا دبدوها إن دقام سبحانه إن دقام لك نقادا Sabboontu ni dhaga'ama. Toleesh ustazi asii qayyinatti agarsiisaa jira. Iddoo shabakaan hojjetutti achi siqa. Hayyee.